ከልጅነቴ ጀምሮ ገና በሕፃንነት ያኔ ተሸከመኝ ያሰፊ ትከሻ ዛሬም አይሰለችም። ከልጅነቴ ጀምሮ ገና በሕፃንነት ያኔ ተሸከመኝ ያሰፊ ትከሻ ዛሬም አልሰለችም። በደሌ ከፍ ብሎ ሳለ ምሕረት በኔ ላይ ገነነ። እኔ ነኝ እግዚአብሔር የረዳኝ ከጥቢያ ከምድር ላይ ያነሳኝ። እኔ ነኝ ጌታዬ ራራልኝ። እኔ ነኝ ጌታ ሰው ያረገኝ። እኔ ነኝ ይቅር የተባልኩ። እኔ ነኝ ጌታ ሰው ያረገኝ። እኔ ነኝ ይቅር የተባልኩ። እኔ Akkam jirtu hordoftoota yuutuubii kiyyaa, ani nagaa kootii galata rabbii, isinis nagaa guddaa akka qabdan abdii guddaan qaba. Baay'ee kan nama gaddisiisu faarfattuun kuni faarfattu baay'ee sagaleen ishii namatti tolu, namoonni baay'een itti gammadan ittiin fayyanidha. Baay'ee nama gaddisiisa. Waaqayyo waan isiniif qabe malee hin ta'u. Umriin ishiis ijoolleedha. Ganaa waa baay'eetu ishee hafaa. Tajaajiluufis ta'ee jireenya fooniinis ta'ee jireenya hafuuraatti baay'ee ishee hafuudha. Walumaa gala baay'ee nama gaddisiisa. Kanaan dura baay'ee dhukkubee ture. Birriin illee baay'ee walitti qabamee fi karaa tajaajila Henook dammoo gimmaasha miliyoonaa kennee baay'ee kadhataafi ture. Amantoonni baay'eenis kadhataafi turanii. Turkii deemtee yaalamaa turte. Yeroo baay'ee achi turte. I think harmee ishii faana turte kan deemteettu. Tokko kan bira jiru gini obboleessaa haa ta'u maal akka ta'e illee beekuu yoon baadhe. Innaa wajjiniin turkii baay'ee tokko turaniitu fayyite jedhamtee gadhiifamtee, dhukkubni ishiis dhukkuba kaansariiti ture. Fayyite jedhamtee dhuftee dhiyoo kana guyyaa galateeffannaa qabamee guyyaan isaa qidaamee irra ture. Guyyaa galateeffannaa godhattee tajaajiltoonni hundumtuu, faarfattoonni hundumtuu walitti qabamanii gammadanii faarfatanii waaqeffatanii waaqayyoon galateeffatanii turanii. Faarfannaattis deebitee waaqessuu jalqabdee turte. Obboleettiin kun akkuma ilaaltanii baay'ee qannastusi. Garuu humni ishee keessaa bahu guddaa ture. Maaliif inni isin keessa jiru fooniin hin madaalamu waan ta'eef, hafuuratu keessaa hojjeta waan ta'eef, ofuma isaafis filatee ofuma isaafis immoo fudhata jechuudha. Waaqayyoo hin daangeffamu isiniin jechuu barbaadeen. Sanumaafuu obboleettiin keenya kun boqottee jirti jechuudha. Dheengaddaa kaleessa malee dheengaddaa kadhanni atattamaa akka taasifamuufii fi intini waamichi godhamee ture. Kanuma gidduutti immoo baay'ee yeroo sochuma dhukkubbiin itti dhagahame kaleessa kan boqotte ta'ee jechuudha. Har'aan kana kunoo gara gooftaa keenyaa deemteetti jechuudha. Boqonnaa magaarii isheef haa kennu jedha. Maaliif Waaqayyo nama jaallatu fudhata. Namni hin jaallatamne immoo, namni fuuldura isaatti gaarii hin taane immoo, namni fuuldura isaatti fudhatama hin qabne immoo lafa kanarratti minaalbaata nama biratti jaallatame Waaqayyo bira iddoo hin qabu waan ta'eef yeroon deemuusaa hin fagaata jechuudha. Lafa kanarra turaa kifuudha yoo ta'es kifuu hojii hamaasaa hojjechaa deddeebi'a. Fuulduraan isa tokko biratti hammeenyummaa isaatiin, isa tokko biratti gaarummaa isaatiin fuula isaa qaqayyarachuu, jijjiirrachuudhaan yeroo dheeraa jiraachuu danda'a namni hamaan tokko jechuudha. Kanaafuu Waaqayyo waan jaallatuu fi fudhate jennee akka fudhannu nu taasisa jechuudha. Mucaan kun duraanii nama gooftaa beektu hin turre.
muuddii biraa keessa turte maaliif barnoota akka yaadutti barnoota Yoonaataan barsiisu biratti barattee achi xumurtee baatee kennaa faarfannaallee ishee fi kennamee faarfannaallee sagaleen ishee waan guddaa dhukkubsatoonni ittiin fayyanii warreen abdii kutatan ittiin abdiin isaanii deebi'ee ijaaramedha jechuudha. Inna baay'ee tokko nama gaddisiisa. Garuu immoo hojii waaqayyoo keessa galuun tasumaayyuu maaliin ta'u hin danda'amu jechuudha. Sanumaafillee amannee fudhachuutu nurra jira. Innaa ani baay'ee tokko na gaddisiisee jira dhugaa waaqa jiraataa innaa jireenyallee godhannee nama hojii gooftaa marra jirtudha. Jireenya foon isheetii ijaarrattee hin jirtu. Sanyii yookaan immoo heerumtee deessee hin jirtu. Hojii gooftaarra jirtu turte. Egaa waaqayyo isa jedhe godha malee isa namni jedhetu hin ta'u waan ta'eef hundi keenyu warreen hamaa hojjennullee hamaa irraa deebinee waa tokko baruu qabna. Maaliif erga inni waaqayyo ittiin hojjetu akkas ta'e nullee maali anuti maal keessa jirra jennee of ilaaluu akka dandeenyu nu taasisa jechuudha. Inni nuti fuula waaqayyootti gatii qabna malee nama fuulduratti gatii hin qabnu. Innaa waa'ee keenyallee kan isheellee hojii waaqayyo hojjettee lafa kanarratti illee hamma tokko nama biraallee yaada namaa keessallee jirti. Nun immoo wayii waama fuuldura namaa fi fuuldura ilaalcha gaarii kan ittiin maqaan keenya ka'ullee kan hin qabne yoo duune boollaa gaditti kanaaf nu jirra jechuudha. Maatii keenya irraan ala kan maqaa keenya dha'u kan hin jirre. Innaa isa kanaafi isin immoo maal keessa jirra jettanii warreen hamaa keessa jirtan hamaarraa deebi'aa gara gaariitti deebi'aa waaqayyoon nu xaraarame jedhaa araara kadhadhaa. Maaliif jallinni lafa kanarratti malee samiirratti nu fayyadu waan ta'eef innaa isiniin jechuu kanan barbaadu waaqayyo obboleettii keenyaaf jajjabinuma guddaa maatii ishee fi beetasaba ishee akkabaabii ishee warra ishee beekan tajaajiltoota hundumaa fi jajjabina isaaniif haa kennu nuuf haa kennu jecha harmeen ishee macheem wajjin yaalaa turte amma kana gammaddee kaatee deebitee kanuma baqsifatee yookaan immoo hatattamaan dhabuun ishee baay'ee nama gaddisiisu iyyuu isaan qofaa osoo hin taane maatii baay'eetu gadda jechuudha kanarratti. Sanaaf immoo hojii waaqayyoo keessa galuu hin dandeenyu waan ta'e hundumtuu waaqayyoon ta'e waan jedhuufi inni waan godheef wallaalu waan godheef isatu beeka. Baay'ee gaddinusi waaqayyo boqonnaa isheef haa kennu jenna. Kanaafuu homaa waan jennu hin qabnu dhugaa rabbii baay'ee nama gaddisiisa. Waa baay'eetu irraa eegama ture garuu xiqqoo yeroo xiqqootti waan qaaccamee fi hojii waaqayyooti waan jennu hin qabnu. Gooftaan Iyesuus Kiristoos botaa gaarii isheef haa kennu jenna. Ishaa qanansiisu. Naa buloota koo waa gaarii hojjechuu akka dandeenyuuf immoo rabbii waaqni guddaan nu gargaaru isiniin jedha. Waan na hordofaa turtaniif waan na duukaa turtaniif galatoomaa irraa waa barra jedhee yaada waa barraa. Innaa waan hundumaafuu waan na waliin turtaniif guddaa galatoomaan isiniin jedha.